Deemsi har'a nuti deemnu, raahaan jireenyaa kun akkuma waan jannanni addunyaa sun asitti nu deebifamteetti yaadaa jedhe sun. Abdurrahmaan ilma Awfii gaaf tokko boo'ee, hadiisa riyaadaa keessattis hadiisa sahiha keessatti jiru, nyaanni wayii wanti garaa garaa gaafa ammallee isaan irratti babal'atu kana boo'ee, maaliif boocha yaa Abdurrahmaan ilma Awfii jennaan, wallaahi wanni na boochise waa biraatii miti, jireenya sahaabaan rasuulaa nu duraa jiraatte sana yaadadhe, Musaab ibn Umeerii fa'aa yaadadhee je. Maali jennaan, Musaab ibn Umeerii dildila daawaa gaachana islaamummaa Madiinaa rasuulaa keessa daawaa facaase ta'uudhaa wajjin, lammaa maata Musaab ibn Umeer, yeroo ammallee Musaab addunyaa kanarraa aakiramu wanni ittiin awwaalamu dhabamee, yoo mataasaa kafanatti awwaalan miilli isaa qullaa mul'ata. Wa in ghuttiya rijluhu curiya ra'suhu, mataan isaa qullaa hafeennaan wanni ittiin awwaalamu dhabamee, Musaab da'awaa keessatti gahee guddaa taphatuudhaa wajjin, nuti har'a nyaannee dhunnee asitti bashannanna. Musaabiin baalatirra bu'e miila isaa gama gadii kana rasuulli waan ittiin awwaalu dhabee, gaafa ammallee san keessatti jireenya keenya irraa kana laalu, yaada jireenya rasuulaa san laaleetiin, sila rabbiin kun waan sila akiraatti nuu kennu addunyaa irratti nu deebise, sila rabbiin ammallee waan sila jannatatti nuu kennu sana dhiisee ammallee asuma irratti nu fixaaraa jechuutu na boochise jedheen. Umar ibn Abdurrahmaan ilma Awfi, sahaabaan rasuulaa jabaan beekamaa ta'e sun, jireenya irraa keessatti baaba nyaataa yoo ta'e, baaba uffannaa yoo ta'e, baaba jireenyaa yoo ta'e, guyyaa tokko ergaa rabbii kan hayawaanni nyaatee keessatti quufe kana keessatti Umar ibn al-Khattab mana ergamaa rabbii dhaqee, haala ergamaan rabbii lafarra rafee seelana yookaan yeebboo waan jedhamu kanarra rafee yeroo ka'u, dirmammuu yookaan faana waan sanaa argee, yaa ergamaa rabbii, mootiin Faarisii Fursiin firaasha garaa garaa irra ciisaniitii jireenya isaa dabarsanii, ati garuu kunoo qaamni kee bareedaan kun, qaamni kee kanatti dhufuudhaan addunyaan kun tokko taatee, rakkataanii fi dureessii wal beekee namni miidhamuu irraa bahe kun, dirmimmuun takka qaamni kee akkana miidhame, yaa ergamaa rabbi akkam jennaan, laa yaa Umar ibn Khattab, ani duniyaa kana keessa yeroo gabaabaa wayitiifan dhufe, namni gaaddisa wayii yoo deeme ammallee gaaddisa boqotee naannuma deema. Maalii walid duniyaa yabna Khattab, aniif duniyaan mal wal biraa kanaaf kana yaadda jeen jechuun. Sahaabaan rasuulaalleen gaafa jiraatan, Umar ibn Khattab, sahaabonni jajjabaan seenaan jaritti darban ka uummanni keenya hamma yoo uffannaa ta'e nam tokkotu uffata silaa nama meeqa ta'e uffata, garuu ammallee yoo qabeenya ta'e qabeenya guddaa fayyadama. Guyyaa tokko Sayyidinaa Umar seenaa isaanii keessatti, Umar ibn Khattaab ka jedhu keessatti ka dubbate, guyyaa jum'aa khutubaa godha. Khutubaa osoo godhuu sa'aatiin khutubaa kun jum'aan booda aanee ture, yeroon khutubaa darbuutti gahee masjida dhufe. Yeroo inni masjida dhufu, yaa Sayyidinaa Umar, maalumaatu khutubaa jum'aa kanarraa isin booda aanse? Maalumaatu isin tursiise? Rakkoo maaliif isin mudate jedhanii gaafa gaafatanu, Sayyidinaa Umar maal jedhe? Bari rakkoon biraa nan tursiifne, yaaduma dirqamaan na tursiise mana keessa jeen. Umar ibn Khattaab maaltu si tursiise jennaan, wallaahi aniin kun mudawwara tokkittii qofan qaba, haadha manaa kiyyaatiin naa miici jeetiin haga san mana keessa ture, yeroo isiin naa miiccitee huccuun kiyya gogee jiru, haga huccuun kiyya gogee ammallee gara masjiidaa dhufutti ummanni ammallee masjiidaan eeguu jira, salaanni sa'aatiin jum'aa na jala akka malee waa biraatii miti jechuudha. Sahaabaan rasuulaa haga kana, haga ammallee nam tokkolleen uffata miiccatuudhaaf jijjiiratuu dhabuu keessa darban jechuudha. Garuu uummanni har'aa kun jireenyitti bal'atee, jireenyitti guddatee diin rasuulaatii waan deemu. Yoo masjiida ta'e masjiidni jara ammallee yoo roobe roobinsi rooba, ka ammaa ifaan waa biraati. Sahaabaan rasuulaa wal rakkina yeroo sanii keessaa yoo masjiida subii salaannu nama nu moggaatti salaate, namni moggaatti salaate hin beeku jedhan. Dukkana keessa, ka ammaa ifaan bareedaa, ka ammaa ruumiin bareedaa, garuu yoo masjiida hedduu laalle masjiidni saffii lama, masjiidni ammallee saffii tokko walakkaa subii immoo imaamaan muwazzina bakka gariitti. Jarri garuu dukkana keessa deemanii, jarri garuu beela'anii, jarri garuu ammallee dhagaa garaa garaa keessatti ruumii akkanaa osoo argatanii akkam salaatan, ifa akkanaa osoo argatanii akkam salaatan, teknoolojii akkanaa osoo argatanii akkam salaatan? Biyya Makkaa keessa yeroo ammaa keessatti gaafa biyya hijiraa deemanu miilaan deemanii, warri biyya Arabaa keessa jiru ni beeka, gubbaa sanaan bahanii diira rasuulaan assarani. Nuti garuu har'a yoo xiqqoo si hojii keenyaaf biizii taane, qaraatii akka laaffisnu, hadiisa akka laaffisnu, jamaa akka laaffisnu. Jarri garuu dukkana keessa deemanii, gariin keenya gariin beeku, yoo subii salaannee kaane lafti bee malee eenyutu na biratti salaate jennee waliin beeknu jedhan. Kanumaa wajjin ammallee gara islaamummaa kanarratti du'ani. Yoo beela ta'e dhiira suuraa dabarsuu keessatti Rabbi ragaa bahee fi maal jedhe? Wayu'siruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasaa jedhe. Bar jarri sahabaa kun wanni jarri akkana tolteef yoo beelli lubbuu jaraatti illee jabaa jiraate ebilu narra haa nyaatu jedhanii walii filani. Muslimni ammaa immoo ebilu maaliif milkaawa? Ebilu maaliif mul'ata? Ebilu maaliif guddatti? Ebilu maaliif ammallee fuulduratti deema jedhee wal kuffisuu bichaadhaan deema jechuudha. Waa'ee sahabaa yoo laalle, waa'ee sahabaatiif waa'ee keenya yoo laalle, islaamummaa keessaa zeeroo irraa akka jirru eenyuun of arga jechuudha. Islaamummaa keessa akka jiru eenyuun of arga. Abbaan Bakirii akkuma kanaa seenaan dhufu, yaa Rasuulallah, fidaaka abii wa ummii, atarjuu haadha, lubbuun kiyya ammallee qabeenyi kiyya fidaa kee haa taatu, ani waan ati feetu nin godha gaafa jiru, yeroo deemanii gaara Sawrii seenan, gaara ammallee karaa deemaa bakka silaa qubatuu deeman gaafa seenan, Rasuulaan maal jedhe? Yaa Rasuulallah, ana adkhulu qablaka fi haadhihi almawdi, bootaa seeniinsaa kana keessa anatu dura kee seena yaa ergamaa Rabbii jeen naqee haxaawe. Yaa Abaa Bakirii kiyya, maaliif na dura seenta jennaan, wallaahi akka yoo bineensi wayii jiraate si hidduurraa na hiddee ammallee miidhaan irraa na geessisu malee ati hiddamuudhaan taatu yaa Abaa Bakir, yaa Rasuulallaa jeen. Dura deemaa booda ka'a. Abaa Bakirii jaallanna irra jennaarra nuti. Yaa Rabbi, akka Abaa Bakirii nu godhi jenna. Garuu hojii Abaa Bakirii hin qabnu. Abaa Bakirii nu haa taasisu jenna. Akka Abaa Bakirii kadhatuu bichaa miti, hojii Abaa Bakirii godhachuun barbaachisaadha. Yoo Rasuulli du'e sunnaan Rasuulaa ni jira, nu biratti hammam jaallatamaadha. Ergamaa Rabbiitiin maal jedhe Abbaan Bakirii? Si dura deemeetiin waraaba. Si dura deemeetiin ammallee to'adha. Laga san laalee achi seenaa jeen. Ergamaan Rabbii gaara keessa ga'anii dadhabanii karaatti laafatanii, beellis numa jira, ho'is numa jira, dadhabbiinis numa jira. Goda san seenanii bakka ammallee aduwwiin isaa sila bineensa achi keessa jiru san waan ammallee silaa cuccufamuun cuccufee Rasuularraa tottolchee badafana Abuu Bakirin. Abbaan Bakiri ammallee Rasuulaa wajjin seenee, ergamaan Rabbii karaa dheeraa deemaa waan jiruuf dadhabee howwillee laaffisee waan jiruuf, فاضطجع رسول الله على جسد الصديق رضي الله عنه. Qaama Abbaa Bakirii bareedduu ergamaan Rabbii irra ciisee gaafa inni ciisu achi keessa taa'anii, nabiin Rabbii boqotee, Abdallah ibn Ureyqid kun nyaataaf dhugaatii karaatti isa agarsiisuudhaaf Asmaan intala Abbaa Bakirii dhokattee deemti. Halkan halkan dhaqanii, Abdallah ilma Abbaa Bakirii tokko jira, inni immoo waan ammallee sinqii dhokatee guyyaa 3f turanii gaara san keessa gaafa jiran karaatti nyaata geessaaf. Nuti har'a nam tokko salaatuu nun dhorku, qara'uu nun dhorku, daawaa godhuu nun dhorku. Garuu jarri sun ammallee halkan bayan, gaafa bayan halkan ba'anii gaafa jiran achi keessatti dhufan. Nuti har'a kara feenitti lubbuu keenya qabuu dadhabne nabii Rasuulaa biratti jechuudha. Yeroo achi keessa seenanu achi keessa ammallee ajibbuu garaagaraatu turte. Osoo deemanuu Abbaan Bakirii Rasuulaaf fidaa ta'ee jira, duraanuu irra rafee ergamaan Allah. Yeroo irra rafee jiru, faludiga Abuu Bakirin fi dhaalika aljabal, gaara san keessatti ammallee bakka goda seenanii san keessatti bineensi achi keessa jirtu tokko waan akka qaajjibbuudha Abbaa Bakirii hidditee, Abbaa Bakirii gaafa inni ciniinu, فحزن أبو بكر أن يوقظ حبيبه وخليله. Abbaan Bakirii akkamittan qaamni kiyya miidhamuu irraa kaasee ergamaa Allaa hirriba irraa dammaqsa jechuudhaan qalbiin isaa cabe. Walaakin ammallee maaltu isatti mudate? Miidhamuun isaa sun, qaamni isaa sun hiddamuun isa gubee jira. Dammaqsuu Rasuulaa kana sodaatee jira. Hoggaan ilaalatee jiru, ergaan Rabbiin irraa dammaqee natti rifatuu irra lubbuun kiyya dhabamuutu irra wayya jee sabaree gaafan irratti jiru. فبكى أبو بكر فخرج من عينه، من عين الصديق، الدموع الحارة. Imimmaan gubaan akkaan ammallee jabaatu laala ammallee inni hiddamuutiif Abbaa Bakirii irraa imimmaan bahe. Yeroo Abbaan Bakirii boohee jiru, فسالت دم الصديق على جسده حتى مست جسد الحبيب صلى الله عليه وسلم. Imimmaan isarraa bahe sarbaa isaarra rafe. Rasuuli Rabbi, yaa Abbaa Bakirii, gaati duraanuu hirkuu kiyya adduniyaatii fi akiraatti waliin nu godhe gaafa inni jiru, imimmaan fuula isaarraa ija isaarraa bahee mallaa yookaan boqoo Abbaa Bakirii irra deemee qoma isaarra dhufee Rasuula Rabbii tuqe. Yeroo kan ergamaan Allah فاستيقظ من النوم, imimmaan isaa gubaa ta'uudhaa wajjin rifatee achi keessaa hirriba irraa dammaqe. Ergamaan Rabbii gaafa dammaqu, yaa Abbaa Bakirii, maaliif suti tuqe? Malladhii asaabaka yabna Siddiiq. Yaa Abaa Bakra Siddiiq, maaltu si tuqe jennaan, ludightu yaa Rasuulallah sallallahu alayhi wasallam. Bara akkanatti ni hiddame jee Abbaa Bakrii dhagahee achii ka'ee, yeroo kana Rasuulli ribarraa ka'ee wajjii du'aa'ii godhee fi fayyisee. Akkasiinaan dubbatutti Abbaan Bakirii gaafa du'u dhukkubni summii sun qaama keessatti hafee booda kana du'e jechuudha. Hatta hamma kanaa Rasuula jaallataa turani, Rasuulaaf of kennaa turani. Nuti har'a yoo lubbuu keenya irra Rasuula hin jaallatin Rasuula jala deemna. Abbaa Bakirii ta'uun hin barbaachisu. Abbaa Umariin ta'uun hin barbaachisu. Hagam tokko sunnaa Rasuulaatiif kabajaa qabna. Hagam tokko hadiisa Rasuulaatiif kabajaa qabnaan namuutuu ni beeka jechuudha. Muslimni ammaa Muslima ammallee hojii jaraarraa fagaate. Muslima jannata keessatti, jannata osoo addunyaa irra jiranuu jannata fudhatanii, jarri jannata fudhatuudhaa wajjin ammootu maaltu ture? Osoo guyyaa tokko waa'ee jannataa irraa of boodan deebiin dalagaa turan jechuudha. Seenaa jaraa haa barannu, seenaa jaraa haa barsiifnu, Muslim akkanaatu ture, Muslim akkanaatu darbe, Muslim akkanaatu addunyaa irra jiraate jennee namoota sila addunyaa irratti irra waa'ee seenaa sahaabaatii waan garaa garaa wallaalanu. Gariin jaahilaa, gariin abaaramtuu, firqatul daalla mudilla mal'uuna. Abaa Bakirii kanaa kanaa wajjiniin wanni seenaa Rasuulaa baratu irratti nu kaasu maali? Abaa Bakirii isa Rasuulli akkanatti jaallatee Rasuulaaf fidaa of kennee wajjin hiddame kana firqaarraa fidaa, firqaan ammallee shi'aa gariin firqaa tokko tokko dhuftee Abaa Bakirii arrabsiti har'a. La'anatullahi alaa man yal'anu Abaa Bakirii wa Umara. Abaa Bakirii isa lubbuu isaa of kenneef kana dhufanii Abaa Bakiriinii fi Umar munaafiqa takkaa'u ammallee warra Rasuula Rabbii xiqqeesse, warra Rasuula Rabbii rakkise jedhani. Nuti har'a yoo waa'ee Abbaa Bakirii hin beekin Abbaa Bakirii irraa deebisuu hin dandeenyu. Gaafa Rasuulaa wajjin gaara keessatti hiddamu isiitu wajjin hiddame. Raafidaatu wajjin hiddame. Baadiin firqaadha Iraaqii fi Iraaniin keessa jiranu hedduun isaanii maal jedhan? Yal'anuuna Abaa Bakirii wa Umara wa Usmaana wa Aisha. Aishaa abaaranii, Abaa Bakirii abaaranii, Abaa Bakirii jibbani. Abaa Bakiriin irra jaallatamaa dhiira addunyaarraa Rasuula birattiiti. Aishaan irra jaallatamtuu ammallee dubartoota Rasuulaa isii birattiiti. Rasuulli gaafa kaan Abdallah ibn Amr ibn Aasii gaafate, man ahabbu nnaasi ilayka yaa Rasuulallah, namni si biratti akkaan jaallatamu eenyu yaa ergamaa Rabbii jennaan, Aishaadha je. Min arrijaali yaa Abaa Bakiri, yaa Rasuulallah, dhiirarraa eenyu jaallatta jennaan, abuuhaa radiyallahu anhaa wa ardaaha. Abbaa Aishaan akkaan jaalladha jedhe Rasuulli jechuudha. Ofa kenna nuti Rasuulaatii ofa jabeessinu isin hin jea. Jabaadhaa, seenaa Rasuulaa baradhaa. Akka jaritti imalan, akka jaritti darban, ajjeechaa irratti raawwatame obsa nuu ta'ee keenya nu irraanfachiisee fuulduratti nu oofa. Rabbi warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Isheenillee hin seennee tarii haajaadhaaf deemuunis ni mala. Darsiin jala kanaa Ustaaz Abuu Ubeedaan faallee seenanii jiranii. Darsii fuulduratti dhufullee itti fufaa isiniin jedha. Seenaa Rasuulaa baradhaa. Siiraa Rasuulaa baradhaa. Siiraan Rasuulaa akka nama ammallee dheebotee bishaan dhugee, hoggaa soomanaa oole bishaan dhugee qabbanaa'utti qalbii namaa qabbaneessa. Gochi isaaniitii fi jechi isaaniitii fi jaalalli jarri walii qaban, bakki jarri walii qaban waan ammallee gabaabsamee guyyaa tokkoo fi darsii tokkotti dhufuu miti. Allafa fiihi alkitaa ullifa fiihi alkitaabu wasannafa fiihi almusannifuun, tasniifa hedduu walitti qabanii. Inshaa Allah warra karaa hidayaa deemu Rabbi nu haa taasisu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Bunnuumaan illee seenanii darsii Riyaadhaa illee kan itti fufu ta'a. Isaanii wajjin turtii gaarii isiniin ji'a. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أستاذ keenya Ustaaz Nu'maan Aliyyi, hedduu ulfaadhaa, galatoomaa. Rabbi barakaa isinitti haa godhu. Seenaa akkanatti yeroo hawaasa keessan bifa miidhagaa ta'een afaan keessan hedduu namatti tola. Rabbi galmaan isin haa ga'u insha Allah. Hayyee, Ustaaz Nu'maan Abu Nu'maan, isinillee baga nagaan dhuftanii. Kallattumaan sagantaan gama keessanii. Isheen xiqqoo tani ta'akkaran booda aananii har'aa xiqqoo jedhanii dhufan. Sagantaa itti fuftan keessan ganam kallattumaan gama keessan, Ustaaz Abu Nu'maan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan dhuftan yaa Ustaazuna al-Faadil. آمين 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 آمين. Baga nagaan dhuftan, ما شاء الله. ما شاء الله. أيوه، darsiin keenya Riyaadu Saalihiin. Baaba 61ffaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب النهي. بابنكم باب درقاته تربة مجد، باب درقاته تربة بابا كان كيستي عن البخل doqnummaan raammas immoo nama dorguutu dubbatama jedhe. Doqnummaan dorgamaa ta'utu dubbatamaa jedhe. Doqnuma jechuun imsaakul mar'i maa cindahu, ilmi namaa dhorgachuu waan isa bira jiru, khashiyata nafaadi, hin dhuma qabeenyi kan koo kun hin dhuma jedhee dhorgachuutuyyi bukli jedhama. Waan isa bira jiru qabatee taa'u. Washuuxi akkaan doqnoomuu jedha. Shuuxii jechuun akkaan bareechee doqnoomuu. Ashaddu min al-bukhli, bukhli irra jabaadha inni kun. Inni kun immoo dhowwachuu irratti saassachuu jechuudha. Wama isa bira hin jirre, wama ilmi namaafaa saddaqatu jibba taa'e, ofii saddaqachuu miti, wama ilmi namaafaa saddaqatu taa'e jibba, maalumaaf saddaqata jedhe. فإذا حصل بيده شيء شح عليه، yoo harka isaatti immoo waa xiqqoon immoo argamte akkaan doqnoomaa jedhe. Kanaa jechuudha shuuxii jechuun akkas. Bukhliin waan isa bira jiru dhowwachuu, innuma jedhee qabatee ta'a jedhe. Shuuxiinoo akkaan immoo doqnooma, akkaan gartee ammas immoo doqnooma dhowwachuu jedhe. Wama gartee isa bira hin jirre immoo jedhe, isa bira hin jiru isuma jibba, isa ilmi namaa kennatu illee ni jibba akkas jedhaan. قال الله تعالى ربي نلتين جن وأما من بخل جر ربي نمنم سمو دقنوم واستغنى أفقي دنيا سات عن الآخرة، آخرة را أفقي دنيا سات آخرة را أفقي أن آخرة بربادو جري دلقا آخرة إيشي. وكذب بالحسنى جنة ربي مو صفسيس جدًا، جنة ربي صفسيس فسنيسره للعسرى جد ربي جنا دلقا مشقا إسا لافمنا، دلقا مشقا ليست لافمنا، إسا اللي دلقا مشقا كان يجتو لافمنا جد. وما يغني جد ربي إسران دي بسعان نمتش كان الرا ماله ورين سادا إذا تردى وقوني هلاك مجد. وما يغني عنه بمال من ميوكين الرادي بسقلت ماله ورين سادا إذا تردى يروني هلاكمي والرادي بسرا ورين سا لا اندي بنديچو واتق ورين سا الرادي بسو هندندهو آخراتي ورين سا إسا الرادي بسو هندندهو بلا إسا تبوتق الرادي بسو هندندهو. وقال تعالى ربي نلتاني جن ومن يوق شح نفسه جد نم نم سمو لبوسا دقنم مرة تكسجد نم لبوسا دقنم مرة إيكي خيري وجتي فأولئك هم المفلحون جد وركنا ورب الكاوتاني نم لبوسا دقنم مرة قبي خيري وجتي فأولئك جريكنا كنجل رب هم المفلحون ورب الكاوتاني جد ورا milkaa'otaan maaliin milkaa'an عذاب الرانا قاباني جنة ربي بريدا كان ملكاني جد. وأما الأحاديث فتقدمت جملة منها في الباب السابق. دربت أما سمو غرين سي جملة أما سمو جد. غرين حديث كنا بابا دربي كيست دربي ترجل. غرين يوكين جملة هدون جدشورا. وعن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي نجد اتقوا الظلم ظلمي قداج ظلمي قداج ظلم جتون وضع الشيء في غير محله بك إسامله واتكو كأوت ظلمي جدام. Shayii wayii kaa'uudha bakka isaa malee. Ittaqu zulmaa, zulmii eeggadhaa jedhe. Fa'inna zulmaa, zulmiin kun nama zollomuun kun jedhe, haala fedheen haa ta'u, humnaan haa ta'u, qabeenya namaa saamuu haa ta'u jedhe. Zulumaatun yawmal qiyaamati, guyyaa qiyaamaa dukkana taatee dhufti jedhe. Guyyaa qiyaamaa dukkana, karaan darban hin jiru siraaxirra. Wattaqu shuhha, doqnummaa immoo sodaadhaa jedhe. فإن الشح أهلك من كان قبلكم، doqnummaan kun immoo warra dura keessanii illee hin halaake, isaan balleesse jedhe. حملهم isaan kaase, على أن سفكوا dhangalaasuu irratti isaan kaase jedhe. دماءهم dhiiga waliillee dhangalaasuutti isaan kaase doqnummaan. واستحلوا ammoo baqqaasifachuutti illee isaan kaase, hin baqqaasifatan. محارمهم fira keessan, obbolaa keessan hin fuudhinaa jennaan, waan Rabbiin isaan irratti haraama godhe, waan Rabbiin fuuchuu isaan irratti haraama godhe fuudhan jechuudha didanii. رواه مسلم, hadiisa kana Muslimtu odeesse jedhe. باب الإيثار, baabni kun immoo maraxachuutu ammas immoo dubbatama jedhe, yookiin caalchifachuu, lubbuu ofiirraa lubbuu nama biraa caalchifachuu, akka Ansaarri Muhaajira caalchifatan. والمواساة nama gargaaruu jedhe, tola itti ooluu, lubbuu ofiirra caalchifatanii tola gartee nama biraatti ooluu jedhe. Maaliif lubbuu isaaniirra lubbuu nama biraa caalchifachuudha? Darajaa guddaa akka inni qabu, hayrii guddaa akka inni qabu. Isa kana ammas immoo lubbuu isaarra gaafa lubbuu nama biraa caalchifate, utuma lubbuun isaa rakkattu lubbuu nama biraa caalchifate jechuudha. وقال تعالى Rabbiin ol ta'e jedhan. ويؤثرون ni caalchifatan jedhan, immoo Ansaarri kun على أنفسهم lubbuu isaanii irra caalchifatan, Muhaajira kana jechuudha. Muhaajira jaalatu lubbuu ofiirra. ولو كان بهم خصاصة utuma beelli jabaan isaanitti jiruu jedhe. Muhaajira akka Muhaajirri rakkanniyyi Muhaajiraaf dhama Ansaarri Madiinaa jedhe. وقال تعالى Rabbiin ol ta'e jedhe. ويطعمون الطعام nyaatallee ammas immoo ni nyaachisan, على حبه midhaanicha jaallachuudha wajjiniin, مسكينا miskiina nyaachisan, ويتيما yatiimallee ni nyaachisan, وأسيرا booji'amaa muslimaallee ni nyaachisanii jedhe. إلى آخر الآية hamma dhuma aayaatti oofe jechuudha. Maa jechuu ta'e? Lubbuu isaaniirraa lubbuu nama biraatiif taabu jechuudha. Irra akkatu jechuudha. وعن ابي هريره قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم gurbaan tokko gara Rasuula Rabbii irraa dhufe. Abi Hureyraa immoo ta'a gurbaan. Akka shariin dubbatutti Abi Hureyraa jedhan gurbaa kana cinqamaan dhufe kun. فقال ni jedhe Rasuul namichi kun, gurbaan gartee ammas immoo dhufe kun, إني مجهود an cinqamaara jedhe. Beelaadha jechuudhaaf, beela jabaadhaan rakkate. أصابني الجهد وهو المشقة jedhe. Wanni jabaan na tuqe jireenyi gartee baduun, والجوع beelli jabaan gartee ammas immoo jedhe, mashaqqaa na kaa'e jedheen. فأرسل رسول Rabbii ni erge إلى بعض نسائه garii ammas immoo warra isaatti Rasuuli Rabbii ni erge. فقالت ni jetteen, والذي بعثك بالحق Rabbi ammas immoo dhugaadhaan si erge hin kakadhe jedhan. ما عندي jette warri isaa, waa tokko na biraan jiru, إلا ماء bishaan malee waa tokko mana keessan jiru yaa Rasuula Rabbii jette. ثم أرسل إلى أخرى Rasuulli Rabbii ammas immoo gara ammas immoo gannuudha isaa amma tokkotti dabarsee sitti illee erge, waa jira mana keessa jedhe. فقالت ni jette, مثل ذلك fakkaatuma siin awwalaa jette. Maal? Bishaan malee waa tokko na biran jiru, mana keessa bishaan malee waa tokko hin jiru jette. حتى قلن كلهن hamma jedhan hundi garti ammas kennuuta Rasuulaa مثل ذلك fakkaataa kana, kennuunni Rasuulaa salganuu bishaan malee waa tokko hin jiru amma jedhan. لا والذي بعثك بالحق لا waa tokko hin jiru, والذي بعثك بالحق Rabbii dhugaadhaan si ergeen kakanne, ما عندي إلا ماء bishaan malee waa tokko hin jiru nu bira jedhan. Bishaan malee. Manuma keessaa waa tokko hin qabnu jedhan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجرق من يضيف هذا الليلة أمتت دبتارام أين يمزمو وكان كان كيسما كان كيسما سجد من يضيف هذا الليلة أين يمنا كيسما سمزمو نمتغرت ركته رفكنا أين يفود غلنا كيسما سجد رسول ربي أنصارت دبت. فقال رجل من الأنصار قربان تقوى أنصار الراني جد أبي طلحة أنا يا رسول الله أنا يا رسول ربي كم فودي قال سيف كيسم ميسو أنا جدي خنساس فودي قال مالي أجايبة توديما وانا كيسا خنساس وانجرو وانطلق به إلى رحلي قال من ساتي فرتي قال جد فقال لامرأته جارتي ساتي نجد أكرمي كبجد ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم كيسما رسول ربي كان كبج ميج كيسما رسول ربي كان كبج جدين. وفي رواية قال لامرأته جارتي ساتي نجد هل عندك شيء وقدامي قلت أمس ونياتا ويسبر جرا فقالت نجد لا انجرو جد ونياتا من كيس انجرو جد إلا قوت صبياني وأنا جولتين سبيين كنياتي بلت مالي واتقوا وابران جرو جد وأنا جولتين سبيين كنيات جرا وأنا نيانو ينجرو أنا جولتين سبيين كنا مالا جد قال نجد قام سمو ملت باسارا قال نجد فعلليهم بشيء جولتين نمو قرت وابراتين سصبي جدين غير هذا الطعام nyaata kana kan hin ta'in waa biraatiin ijoollee kana sossobi jedhe waa biraatiin sossobi isaan taphachiisi jedhe amma kan wayidhaa raadul ashaa wagguu ijoolleen keenya irbaata barbaadanii irbaata nyaachuu barbaadanii fanawwimiihim jedhe isaan raffis jedhe tuma isaan taphachiiftu waa biraatiin isaan shaakaliitti isaan raffis jedhe wayidhaa dakhala dayfunaa yeroo ammas immoo keessummaan keenya seene wayidaa dakhala wagga seene dayfunaa keessummaan keenya immoo faatfa israaja faatfi'ii dhaamsi jedhe asiraaja ifaa dhaamsi jedhe waariihi agarsiisi jedhe azharii lahu bitaariiki laydi harka sossoosu alaxaami nyaatarra wa tahriiki ilfami walmadbu afaan sochoosu alalfannaa kana jedhe ibsaa kana gartee ammas immoo dhaameera nu akka waan nyaannutti afaan keenya nyaanna harka keenyas immoo jedhe hin sossoona jedhe inni nyaatu keessummaan kun annaa naakulu akka waan nyaataarutti harkas sossoofne afaanis sossoofnaa. فقعدوا جرني تان وأكل الضيف كيسمان نيات جرى فنيات بريطاني إبسان آمين إبسان كفسي أمي رفقه ألما كيسمان نيات جمرس إبسان أكنا بربري شفكيتين آمسيتي وأكل الضيف كيسمان نيات وبات طاويين شالمان موني بلن حال غراساني مرتو تانين بيلان حال غراساني مرتو تانين يولدين سانين ليس بيلاتو طبعا وصلان ترفتي. فلما أصبح أنما غنمسة غدا جاء صباحا غنمان نكد على النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي غنمان نكد فقال رسول ربي نجن لقد عجب الله مقاغرت أما سمو ربي دنك جرج من صنيعكما دلقا كيسا لما نرى ربي دنك جرج دنك إساف ملات ربي دنك جرج بديفكما الليلة كيسما كيسا ندى كسن أكرتي كيسما ستني ربين دنكيرا جري ربي حالا وجيب بريدا كان ربي ندى دنك قرآن بوس مال بوس ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. سوران كم بوي بوي چورا وايا أبي طلحة رتبوي أبي طلحانو ور دنيا كبو أكمل تكن سجنان غافة نتيوري ساهم بالشاني أما اللين بالشاني وامنا كيسا هنجرو جلان يرو وامنا كيسا هنجر سنة كيسا حالك نتي جراتا تراني أكنتي أنصارا. Jaallatanii ansaarri muhaajira jaallatanii akkasitti diinii kana ifa baasanii utuma beelli jabaan isaanitti jiru lubbuu ofiirra lubbuu ilmaan ofiirra muhaajira dursanii haala kanatti diinii kana nassaraa turanii diinii gargaaraa turanii khayriin jirri gaafa sana hojjete Rabbiin dinquu isaa malaa ta'e irraa dinqee quraana waa'ee jara lamaaniitii buuse jechuudha. Musliimii Abi Xalhaa waa'ee jaraatii bu'e jechuudha quraanni kun. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طعام الاثنين nyaanni nama lamaa jedha كافي الثلاثة nama sadi gaha jedha nyaanni nama lamaa nama sadi ni gaha jedha وطعام الثلاثة nyaanni immoo nama sadii كافي الأربعة nama afur gaha jedha nyaanni nama sadii nama afur gaha. متفق عليه حديث كان بخاري مسلم توديس. وفي رواية لمسلم عن جابر جابر الراموري عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي الراوديس جابر كن قال رسول ربي نجد طعام الواحد nyaanni nama tokko qophaa'e يكفي الاثنين nama lama gaha jedhe وطعام الاثنين nyaanni nama lama يكفي الأربعة nama sadi ni gaha jedhe وطعام الأربعة nyaanni immoo nama afuriif qophaa'e يكفي الثمانية nama saddeet gaha jedheen. Hadiisa kanarraa maal arganne? Ilma namaa kaasuu haala bareeduma irratti jaallachuu immoo bilkafaa waan gartee xiqqoo kana jaallatee irra jiraachuu ammas walitti qabamee gartee nyaachuu jedhe nyaata irratti walitti qabamuu bareedaadha. الترغيب في إطعام الطعام amma nama kajeelchisuu nyaata nama nyaachisuu keessatti nama kajeelchisuu hadiisa kanarraa argatan. وعن ابي سعيد الخدري قال بينما نحن في سفر زمن ندمس مسافر ما كيس جروج مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي وجه إذ جاء رجل قربان ويران رفع على راحلة له يابنا إساب تايرتاي فجعل نسين يصرف بصره يمينا وشمالا قربان كوني ija isaa mirgaa bitaatti gara gaggalchuutti seene. Asitti namichatti deebisa. Akka riwaayaa Abi Daawud keessatti gaalatti deebisa. Hadiisni kun lamaan jamii yeroo godhamu gaallis dadhabe namichis dadhabe jennaan. Riwaayaan Muslim kun nama namichaan dhufe. Riwaayaan Abi Daawud gaalaan dhufe. Kanaaf gaallis dadhabe namichi dadhabe jennaan. فجعل سين يصرف بصره ija isaa gara gaggalchuutti seene يمينا وشمالا mirgaa bitaatti. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجد من كان معه namni isaa waliin ta'e jedhe فضل ظهر tirfiin yaabbannaa namni isaa waliin jiru jedhe فليعد به على من لا ظهر له jedhe haa kennu jedhe nama yaabbannaa hin qabneef haa kennu namni tirfii of biraa qabdan nama hin qabne kennaa jedheen. ومن كان له فضل من زاد jedhe ammas namni immoo isaa ta'e ammas immoo فضل tirfiin من زاد galaarra namni tirfii of biraa qabu فليعد به على من لا زاد له nama galaa hin qabne haa kennu jedhe. فذكر رسول ربي ندبت من أصناف المال وصوا ورر رسول ربي ندبت ما ذكر وان دبت رسولي حتى رأينا حما غرودرا أنه دب لا حق لأحد منا حق غرتي أما سمو هنجرو حق تكون جرو لأحد تكون نماتي منا نرات في فضل ترفي كيستي waan gartee tirfii qabnu keenyaa miti jennee hamma beeknu jedhan. Kan obboleessa keenyaa isa hin qabneeti malee wanni nurraa hafe kan obboleessa keenyaati malee keenyaa miti jennee hamma beeknu jedhan. رواه مسلم hadiisa kana Muslimtu odeesse jedhe. Imaamni rakkoo ummataa ilaaluu qaba. Ummata kana qajeelchuu qaba. Khayriitti gartee ammas immoo isaan kaasee isaan gartee hojjechiisuu qaba jechuudha. Rasuulli Rabbii rakkoo kana ilaaleetiyyi namni tirfii yaabbannaa qabdan nama hin qabne kennaa jedhe. Namni tirfii galaa qabdan nama galaa hin qabne kennaa jedhe. Haala kanatti tartiibatti godhee waliin deema jechuudha. وعن سهل بن سعد أن امرأة جاءت ندفت أمس دبرتين توكو. إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي راني رفته ببردة منسوجة أمسولا رامت ويتي رسول ربي بلا رفته. فقالت نجت نسجتها جت نسجتها بيدي ننأ يا رسول ربي أركك يا لماني ننأ جت يكسوكها أكن سيوي سوفا أكن غرتي سيوي سوفا أيسي في يا رسول ربي جت. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نفرت فتتي وبرتين كنت أفتي في فد رسول ربي نفرت محتاجا إليها أكرسيت يا جماعة رسول ربي فرته. فخرج إلينا جرى أمس رسول ربي لا غركين بيج رسول ربي غركين بي وإنها لإزاره حال فتتي سندلقو رسولاتات رسول ربي وفتي غر سابوتات قبي. فقال فلان نجري أمس من وإلى عبد الرحمن المعوفي كيراني أكسونيها ما أحسنها نأوسي مالتو أكنا سيباليتي مالتو أكنا سيباليتي نأوسي ناكن نچوساتي يا رسول ربي مالتو فتتي كنا أكنا بريتي ميناكني جدين. فقال نعم سيفان كنا جي رسول ربي لا سيفان كنا جي إسيري مثلا تاجمي فتكنا رسولي لبو في رمي سجال سفتي نعم سيفان كنا جدين. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس رسول ربي راني تاي بكتا اتسا ثم رجع افنا غرمنا ديبي رسول ربي فتواها فتتو في التباسي مري ثم أرسل بها إليه غر فلاني سنتير رسول ربي. فقال له القوم ورمن جرن فلاني كنن ما أحسنت أتم بريتشن بوجرن أتم بريتشن جرن معلوم أفغرتي رسول ربي كرتاتين بريتشن. لبسها النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي سوفة محتاجا إليها يرون برتين رسول كنا فيد رسول ربي كمده سوفة اتحاجمي مال رسول ربي تناكن نجت تمتجرني. ثم سألت وتموي فنا رسول ربي كرتي لكن جت فنا رسول ربي كرتي أتم بريتشن وجي كنا جرني. وعلمت بيتجرتم أنه رسول ربي كن لا يرد سائلا كرتان ديبي سجتشو رسول ربي كرتان ديبي سجتشو بيتجرتا ميمالو ما فرقا فرترني. فقال انجلقا فلان سن إني والله أنين كن ربي كقد ما سألته لألبسها أني سين كرن نجد إسيوف دنيا تفتشو دا إسين كرن نجد ونين قد تفتتي كان كرتنف دنيا تفتشو دا إن كرني إنما سألته لتكون كفني أما رسولاتي أنتي أكسين كفنا كوتاتو فرس ربي كرد ملي دنيا تسيو فتشو هاجمين كرن نجد. قال سهل سالين نجد فكانت كفنا كفنا ساتات فتتين كني كفنا ساتات اتين كفنا مجد. رواه البخاري وديس كان بخاري وديس جد. وانا ما كنون جرا رسول ربي تي غرتي اما سمو وان ببرو ايرا تاو دبرتي تاو اكسد رسول ربي تي كنني يجو رسول ربي مو غوا تكمو كرتمه مال وتو رسول ربي وال صبر جرو انه وت رسول انه وكنچو لبو سارا نوبرا تي وكسيتي اسما اتحاجمو انو حاجان قبا اتحاجمن جا رسول ربي نما دوتو وأنا من هاجمه هاجانا ما باسا إنما كنّي جو رسول ربيس هم سلام على رجعنا جالة ما تودب مجد هديانا من ما كن يفرجون استباب المبادرة لأخذ الهدية وأنا من ما كن يفرجون مالي في مو والنفرة موجدا جبرا لخاطر مهدي هاجرا قلبي نمتشوان كنا ما كن يقودو رابجتشا فرجون برباتي سادا in fudhu inni harkatti diduun hin barbaachisu jedhan maaliif erga inni kenne yoo gartee inni hin fudhu jedhe qalbiin isaa hin caba waan ta'eef waan namni namaa kenne fudhachuu qaba namni jedhan. وعن أبي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الأشعريين والريمان إذا أرملوا يروا ركة في الغزو لولا كيست وقوا ركة. Fil khuruuji liqitaali aduwwi wagguu gartee ammas immoo bahuudha. Waraana gartee tilaataati bahuudha wagguu rakkatan. Aw qalla xa'aamu ciyaalihim takka ammoo xiqqaate. Nyaanni beetasaba isaanii xiqqaate. Bilmadiinati madiinatti wagguu xiqqaate minaan isaaniitti. Jama'uu walitti qaban warri gartee ashaariyyoonni kun walitti qaban maa kaana cindahum waan isaan bira jiru walitti qaban jedhe fi thawbin waahidin uffata tokkittii keessatti hundinuu mana manaa fidee walitti qaban. ثم اقتسموه بينهم eefanaa ammoo qooddatan gidduu isaaniitti fi inaa'in waahidin qodaa tokkittii keessatti bisawiyyati wal qixxeetti qooddatanii jedhe. Maaliif wal gargaaruudhaaf jecha waan mana mana isaanii fidanii hundinuu waan of biraa qaban fidanii qodaa tokkittii keessatti ammas immoo walitti qabama. Ammoo deebi'oo qodaa tokkoon immoo ammas immoo qoodama jechuudha kan wal caaluu hin qabne. فهم مني jedha rasuulli rabbii warri yaman narraayyi وأنا منهم anis immoo isaan irraayyi toltuu akkanaa hojjechuu keessatti jedhe. قريبون خلقا وهديا jedha rasuulli haalaan qajeelumaan warri yaman jedhe narraayi jedhe. فهم مني warri yaman kun narraayi وأنا منهم anis immoo isaanumarraayi maal keessatti haalaan qajeelumaan bayaana gartee ammas immoo darajaa gartee ammas immoo warra yaman ibsuu qabiilaa gartee Abii Muusaa al-Ash'arii kan bayaanu fadl muwaasaati darajaa gartee wal gargaaruun qabu darajaa immoo walitti gartee waa makanii musaafirummaa keessatti qodaa tokkitti keessatti qooddachuu ammas odeessuu jedhe baqqa'uu jedhe haala gartee gurbaa hojii gurbaa darajaa isaa odeessuu amma Abii Muusaa qabiilaa isaati kun jarri kun warra akkana hojjetu kun rasuulli rabbiidhaa hin faarsu jechuudhaaf jara yaman kan akkasitti faarse. Armaluu jechuun faraaga زادهم faraaga jechuun dhume زادهم galaan isaanii dhumuu miti yookiin أو قارب الفراغ dhumuutti dhiyaate dhumuutti wagguu dhiyaate haala kanatti qoodanii haala kanatti waliin jiraatanii warri yamanii jedhaan maaliifi wal gargaaranii saafirummaa keessatti wajjin tarkaanfachuun baay'ee bareedaa biyyattis akkuma kana jedhe oguma diinaan jiran oguu gartee rakkatan waan mana manaa fidaa jedhanii walitti makaniitiyyi achi kaanii immoo qooddatanii fudhatanii galan haala bareedumaa akhlaaqa bareedaa rasuula rabbii irraa dhaalan rasuulli rabbiis jala faarseetiyyi فهم مني jedhe jarri kun narraayi maalitti أي قريبون jechuudha natti dhiyoodha خلقا وهديا jechuu isaati haalaan qajeelumaan natti dhiyaatanii jiranii jedha darsii keenyarraa asuma dhaabnaa rabbiin ittiin nu haa fayyadu waan dubbanneen waan dhageenye rabbiin nu haa fayyadu faami barakaa rabbi isinii haa kennu faami isaa kiftee rabbi isinii haa kennu rabbiin nama anaaf barataata anaaf barsiisaa ta'e rabbiin akhiratti duniyaatti kan sababa kanaan balaarraa rabbi nu eegu rabbi nu haa taasisu kan sababaa gartee amma dubbannuun dhageenyuun musiibaa hundarraa rabbiin kan nu eegu rabbi nu haa taasisu rabbi nu haa milkeessu milkii haraa rabbi nu haa kennu isa boriillee rabbi nu haa kennu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيه. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلا باجي أستاذ بارك الله فيكم أبو ملكة نوفا gaaffii wayii qaba hadiisa darbe wayii keessatti باب فضل خشونة العيش baaba jiru sana keessatti Abii Hureyra ولا رأى رسول صلى الله عليه وسلم شاة مشوية jedhe nama rabbii re'ee wantuu ijaan argine jedhe riwaayaa Bukaariiti. Aisha irraa immoo hadiisni biraa odeeffame gaafa Zeenabaa bintu Haaris al-Yahudiyyaan summii itti gootee kennituuf sana hadiisa sanaan waliin qabu jechuun jedhe gaafachuu barbaada. Inni nagarra jechuudha. Kana hadiisni kana anas jira reetti waa lama ka jedhu Abi Hurayraa hin agarre jennaan. Ayyee, barakallahu fiikum. Jamiin isaa Abi Hurayraa hin agarreedha. أي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله أستاذ أبو العمان، بارك الله لكم. أي درسي قرآن أذكر أنا ما سورة البلد إن شاء الله. جزاكم الله خيرا، قرآن بارك الله فيكم. أستاذ عبد القادر يبرج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. رب سن الراحة جالته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله سورة البلد، تفسير سورة البلد. مكية، مكة سورة أبو فمن رأي، نزلت بعد سورة قاف. آية النساء دقدمي توكو، كلمة نساء سديتمي لما، حرفي نساء 320. سورة بؤن كيسا إسا توكو يوتهو. أهداف نساء عقيدة إسلاما سبتشيسو إيمانا أكسما، والتركيز على الإيمان بالحساب والجزاء والتمييز بين الأبرار والفجار. ساور غاري تأني في والرجل تأن الدام باسو أكسما. آيان كوني ونين دبتو مكة ورتاو إسانين ككتورا مكان قدسو كيستي الدوشي والكاسو كيستي. بسم الله الرحمن الرحيم. جلقمني مكا الله رحمن تهي رحيم تهيتين. جلقمني تفسير سورة بلدني قرانجا. لا أقسم بهذا البلد ننك قد جد الله سبحانه وتعالى بي مكة كنان لا إن زائدة. إنك قد جد الله سبحانه وتعالى، هذا قسم أقسم سبحانه بالبلد الحرام مكة التي شرف الله تعالى بالبيت العتيق قبلة أهل الشرق والغرب، وجعلها محبط الرحمات وإليها تجبى الثمرات كل شيء، وجعلها حرما آمنا. بيكنا ربك بجا قدا قديفي بيتي ربي شيكي سكاودان قبلة والربها كريها. أكسم مو Bakka waxii rabbii itti bu'u kan fireen caalamarraa itti wal gahu harama amaan ta'e keessa kaa'uudhaan. Wajacala hurmatahaa munzu khalaqa asamaawaati wal ard, hurmata ishii, kabaja ishii gaafa samii fi dachii uume hurmata godheef rabba alcaalamiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaafuu aqsama allahu ta'aalaa bihaa, itti kakate rabbi. بهذا البلد يجيم مكة باتفاق العلماء، وأقسم بها تشريفا لها، قدن إسي إبسو دفجتش اتكاكة الله. وأنت هل بهذا البلد، أتكبتا دا بي مكة خنجد الرسول، وأنت يا محمد ساكن ومقيم بمكة بلد الله الأمين. أيوة، تكاهو سيف حلالا لولي نم تقو فلا كنتهن، كما في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإنها لم تحل لأحد قبلي ولن تحل لأحد بعدي، وإنما أهلت لي ساعة من نهار. أنا ما فوها لالكنتاتي ساعة مراسة ويتي قويا كيستي جلنين فرا دبة الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. ووالد وما ولد، أما اللي نكا كتا جدا ربين كإن سبحانه وتعالى نكا كتا waan dhalchuu fi waan dhalatuun illee. Takkaahu أقسم بآدم وذريته الصالحين، قال مجاهد: ننك كتا آدمي في المان سققارين اللي. وما ولد جميع ذريته، وردلت وجون المان سا كم بود دفن. قال ابن كثير: وما ذهب إليه مجاهد وأصحابه حسن قوي، لأن الله تعالى لما أقسم بأم القرى وهي المساكين أقسم بعده بالساكن وهو آدم. وقما مكة ككته إيجسي إلمان نمات ككته والراجتاء أبو البشر آدم فان. أقسم الله تعالى بمكة لشرفها وحرمتها، وبآدم وبالأنبياء والصالحين من ذريته والرب دفن لك كتجد. لا مر. لقد خلقنا الإنسان في كبد، المنا ما كان والله لقمان ومنجرة شنكا كيستي، في مشقة وشدة من حمله وولادته، يرو إني ألفة للرا إيجسيس، يرو إني دلترة، يرو إني فوس آدان أدبه الرا، yeroo handhuura isaa muranii aadaan adda baasanirra. Cinqaan inni qunnamu waan xiqqaa miti. Kabad jechuun cinqaa jechu. Lam yakhluqullaha khalqan yukaabidu maa yukaabidu bin aada. Waan ilmi aadam cinqaa argu nam tokkollee hin argu jedha. Subhaanallah. ثم أخبر تعالى، والآية تسلية لرسول الله صلى الله عليه وسلم، آيان كني رسول ججبيسوده. Cinqaa isaan kuffaara makkaa irraa isaan irratti ga'e. Ilmi namaa hundumaanuu ni cinqamu malee bakka tokkoon gahu jechuu isaaniif ibsuudha. ثم أخبر تعالى عن طبيعة الإنسان الجاهد بقدرة الله. Eegasii رب العالمين nuuf hime haala ilma namaa kan waakkatu guddinna rabbi، والمكذب للبعث والنشور، kaafamaa fi qiyaamaa kan waakkatu. فقال عز من قائل: أيحسب نهرقا أن لن يقدر عليه أحد، نؤرت واهندن دينو إسرت واهندن دينو علمنا ما كن هنسيها. أيظن هذا الشقي الفاجر المغتر بقوته، أيوة، نميتش شقيين كن وري كافما ربي واكتكن كان قوامي قدنا أفيتين سلا نهرقا هنرقين جتشودا قدني سايا سورة ديما وما موتي رب العالمين سبحانه وتعالى. الله أكبر. يقول: أهلكت مالا لبدا، نجدا مال جدا هورينكي يا نبل سجرا. يقول الكافر: أنفقت مالا كثيرا في عداوة محمد صلى الله عليه وسلم. نمشي كافرا كن ور كافرا كن نجدني أني بل سنجرا كن ننجرا horii kiyya karaa rasuula rabbii isaaniin adwii ta'uu keessatti. يقول فخرا ومباحة على المؤمنين، ufdhaaduudhaaf jecha mu'mintoota irratti، أنفقت مالا كثيرا، horii hedduu kennee jira jedha. أهلكت jechuun balleessee. الإنفاق بالإهلاك إظهارا لعدم الاكتراث، badaduudhaaf dhabuuf jecha jechuudha. أيحسب. Ammallee ni herreega jedha. An lam yarahu ahad waan tokkollee isa hin arguu herreega jedha. Yazunnu anna Allaha ta'ala lam yaraahu hiina kaana yunfiqu. Rabbiin kenne hogga inni kennu san isan arguu seha. Akkasin herreegin jechuu. Wayazunnu anna acmaalahu tukfaa calaa rabbi alcibaad. Dalagaan rabbii kenna irratti dalagaan inni dalagu hundinuu isarraa dhokata hin dhokatu jedha. Laysa al'amru kamaa yadhunn. Akka inni yaadu sanii miti bal anna Allaha raqiibun muttali'un alayhi rabbiin kenna to'ataadha isa irratti illee ol ta'aadha. Sayas'alu yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa ganaa isa gaafatuudhaaf deema jedha. Eegasii nicmaa rabbii ثم ذكر تعالى بنعمه عليه ليعتبر ويتعظ نعمة ofii irratti lakkaachuudhaan dubbate rabbiin kenna akka namni gorfame irraa deebuudhaaf akkana jedhe subhaana. Alam naj'al lahu caynayn sila ija lama isaaf hin goone kan inni arguun bitaa fi mirga duraaf duuba kibbaa fi kaaba. Walisaanan wa shafatayn ammallee arraba isaaf hin goone turjumaana waa hunda kan ittiin dubbatu wanni biraa dubbachuu hin dandeettu wanni rabbiin uume lafarratti subhaanahu wa ta'ala waan baay'ee uume jira rabbiin kenna. Kan waan silaa garaa keessatti yaade irra ofirraa ibsatuun. Washafatayn ammallee hidhii lamaa isaaf hin goone bareedumaa fi kan inni ittiin eega kana daboollatu. ويستعين بهما على الأكل والشرب nyaata fi dhugaatii kan ittiin qarqaarfatu. والنفki kan ittiin afuuffatu وغير ذلك waan kana malee jirullee subhaanahu wa ta'ala. Akkamitti nicmaa rabbii wallaalee shakkaru wallaalee nicmaa rabbii kana eega kana ammoo waan akkanaa jedha akkamitti herreega hin herregin jechuudha. Wahdaynaahu najdayn karaa lamaa fi saba isaaf ifa baafnee jirra yookiin isa qajeelchinee jirra. Wabayyannaa lahu xariiqee alkhayri walsharri walhudaa waddalaal karaa khayritii fi sharrii karaa qajeellumaa fi akkasuma immoo jallinnaa isaa fi babaafnee jirra akka namni irraa fagaatu liyasluka xariiqa sacaada. قال ابن مسعود النجدين الخير والشر كنو نجدين يجون كن خير دا في شر نمني إيغا كان أكد بافتي إفننا الرتي تهوين غوني جد رب العالمين سبحانه وتعالى كان سيساف غوني جد نيمع في الرلكاتي آية فلقتحم العقبة maaliif sila eega kana ammoo inni aqabaa hin ol hin baane gaaramaa ol hin baane jedha. فهلا أنفق ماله في اجتياز العقبة الكنود بأن بدل أن ينفقه في عداوة محمد صلى الله عليه وسلم. رسول ربي إسان بلسو داف إسان ميدو داف أدوما سانتي اتحاق وريكنو مالف وان إيغا كان ألفاتو هنجنة. وما أدراك ما العقبة مال تسبيس عقبة كان يا محمد مال إني عقبة أنجل رب العالمين إيغا كان أوفما في الرادبته فك رقبة قبر أتكون جدا قبر أتكون. وما علمك ما اقتيام العقبة وفيه تعظيم لشعنها وتحويل ثم فسر بقوله تعالى فك رقبة أي اتق رقبة في سبيل الله ترى ربي كيستي قبر بلسباسدا وتخليص صاحبها من الأسرى والرقة إسام بتني بلسا إسام باسودا. فمن أتق برقبة كانت له فداءه من النار نمني إيغا كان قبر إتكيت جدي ربيني بالدرى بلسا سباسا جد آية كنو إيغا كان عقبة يجون قبر أتكو رجل أو إطعام في يوم ذي مسغبة تكاهو نياتا نياتشسودا فقير إيسا يجودا guyyaa akkaan beelli jabaatu guyyaa akkaan beelli jabaatu. وقيد الإطعام بيوم المجاعة لأن إخراج المال فيه أشد على النفس guyyaa beelaa san immoo horii kennuun baay'ee ulfaata guyyaa akkasii san nyaachisuudha jedhe ammallee maanan isa lammata. أو يتيما ذا مقربة takkaahu yatiima nyaachisuudha. Yatiima zaa maqrabaa jechuun kan aanaa ta'e kan fira ta'e jechuudha kan nasabummaan jidduu keetiif jidduu isaatti jiru jechuudha. Aw miskiinan zaa matraba takkaahu miskiina lafatti garaan isaa gadi maxxanee jiru. Lasfaqa bitturaabi min faqrihi wa darrihi kinaayatun an shiddati alfaqri walbu'uus akkaan rakkoo cinqaa hamaa keessa jiraachurraa rabbiin keenya dubbate subhaanahu wa ta'ala. آية ثم كان من الذين عملوا أي عملوا هذه القربات لوجه الله دلقانا كنا كنين ربي في جتش ربتين كلاودا كان دلقمو ورة إراهجل ومع كان ذلك وكان مع ذلك مؤمنا صادق الإيمان. وفي هذه الآية إشارة إلى أن هذا القرب والطاعة لا.